Ati Sumayyaa lamaan jidduutti qabdu sagaleen kee addaan cite lulu. jidduu tolchuudha mooti adda fageessuudha karoorri kee gaafiidha kun. Ati gizee narraa hubattu adda fageessuudha jalqabarraa hanga dhumaa bartee ati. Maal akkan gochaa ture dubbadheemi? Ana akka kiyyatti adda fageessuudha jedhee siniin hubadhe. Maaliif akkas jettee na hubadhe? Jechuun gaafa miidhagina jalqaba laayivii viidiyoo waraabduu argite maa walitti dhiyeessiteen gaafateen haya? Ani bar for the first time mana as tokkummatti gaafa dubbiin kaate guyyaa san dhaga'ee bar naa kennaa jennaan naa kennuu didanii. Sanii miti anamma waa'ee isaaniitii miti laale. Keessammaa fixe luula ishii keessan argiteemi achirratti viidiyoo mijayyoo argiteemi keessan dhattee akka mijettee maa walitti fidinish. Jalaali. Dubbiin guyyaa nan dhaga'e guyyaa takka jedhee Dr. Asliin qaxaroo itti qabate san gartee. Guyyaa sani guyyaa nan dhaga'e akka dhaga'een immoo dhaqee Sumayyaa keessaan gaafadheeniira. Sumayyaa Tasfaayee ragaalee isii bira jiru hunda laaleera. Achi birallee deebi'ee Sumayyaa ishii miidhamtu dhaga'e. Dhaggeeffadhu Sumayyaa taanilleen waliin haasa'aa jira. Laakiin garuu akka aadaa safuudhuudhaa naannoo kennatti dubbii dhiirri afaanii qabutu akka keessa seenanii laaqa. Si galee akkaan beekutti jechuudha. Laayif irratti ol ba'e ijoollee kana lamaanuu naaf kennaa jedheen. Naaf kennuu didan ummata kuma meeqarratti naa kennuu didan qooyii dubbiin wanni keessa dabriteerti jedhan. An Sumayyaalleen wanni naan jechaanii ture hanga danda'ametti maallaqni mucattii akka kaffalamuuf puush gochaa ture malee miidhamuun isii bar Sumayyaa amboo miidhamuun isii ifa galaadha bar dukkanaa miti nama kamiifuu maallaqni isii nyaatame eehee. Nama olittoftaa maanaan jettu obboleettitiyya miskiina tana kan gaafatee maalirraa akka jirtu akka ishiin goote kan qorate anaami erga ishiin na diddeen akkana dhufeemi dubbiin. Dhaggeeffadhu wanni nan akkasiin jedheef sitti himaa dhaggeeffadhu. Atiin dhimma miidiyaarra jiruun ala dhimma biraa maaliif miidiyaarra fidda? Fakkeenyaaf laayif irratti dheengadda akaakayyuu isitti heerumsiistee jette hangaafii asirratti gaafadha. Jaarraa nuti amma keessa jiru kana keessatti haadha abbaan kee fedha keetiin ala nama tokko si kennuu danda'a? Haadha abbaa ishii keessa hin jiran. Ustaas Farhaani kan jedhan. No gaafii si gaafadha. Heerumsiistee bar. Nan gaafatiin dhagee duulu. Ragaan kee maalidha? Namni yeroo kana keessatti jaamaadha Sumayyaan intala waggaa 18 gadiiti kan nam tokko fuudhee nama argetti kennu. Maal jechuu barbaaddeeti? Akkamitti namni tokko nama kenna namni waggaa 18 gadiiti gaafadhee? Si jammar gaafachuu hin barbaachisu. Ani miidiyaa sanatti siqeen gaafadhe bari isin sitti sixanii gaafattanii bar Sumayyaa bar dubbiin amma dhaabbatee jira ni gaafanna dhaggeeffadhu. Atiin fakkeenyaaf isuma bar maa darbattan obboleeyyanaa teessu jedhe namichaan. An Sumayyaa Tasfaayee viidiyoo illee irratti waraabe isiifillee dubbachuuf hin deemu. Wanni anaaf dubbiin ati dubbatte sun sirriidha. Wanni an Sumayyaa tanaafillee dubbachuuf hin jiru lachuu sallamteedha. Sababa an jedheefin si mana sitti na hubatteet na hubatte. Hayyee na dhaggeeffadhu sababa nan akkas jedheef si namni nama lama walitti araarsu. Ani nama walitti namu faayidaa nan argadhu maa inni. Koo barsaniifin si gaafachuu jira. Tokkoffaa laayif irratti dheengadda sagalee kee ka olii gaddemtu intala harka qabdee fuutee akaakayyuu isitti gurgurteeta jettu kana namni maaliif jetta maadhii saree maadhiisa maaliif jetta akkas maaliif jetta habeetti dhageenyu nuti waa tokko si akkamitti akkas jetta atiin obboleessa kennaa bar min maalat no akkamitti namni kun nama miidiyaarra jiru akkamitti namni jaarraa kana keessatti ilmi ofiitu yeroo gurguruu hin dandeenye nama gurguru siifan deebisaa obsi. Namichi kun simbayin sigalee nama gaariidha nama akkanaati jettee itti gurgurtee bar itti heerumsiiste dirqama miciyyoon kan jaalatte kan biraatti kusiin ta'u jettee xayyibammoo miciyyoo namarraa iyyuu baruu dandeecha keessa nattee bilbiltee fi akkabsi goote Sumayyeen miciyyoo yetiin hilmoo qabne kara itti gortu dhabdee bar. Lubbuu dhaggeeffadhu Sumayyaa ta'an Lenjuru gara itti gannu lenjuru si jammaro so Itoophiyaa yeroo isin jirtu anquba qabaadhe mana kiyyaa sarrifaatan abbar haqiiqa yoo sitti hime jechuudha. Ammallee taanaan maallaqa isirratti wanni nu callisnu lenjuru yoo kaffalame yoo kaffalame
dhaggeeffadhu garuu jechuudha iccitii miidiyaarra hin dhufin takka miidiyaarra baasuun tokkoffama barbaachise gaafii kiyya lammaffaa irratti namni tokko waggaa 18 ol Muna hin jedha Lulu barsiisti beenkee maama. Garuu maaliif waraabeffachaa haasaa wal jalan haa ta'e hundi keessanuu dubbii wantoota ta'e wal dhaggeeffachaa haa. Ana obboleettiiti yaa maal taate? An sanilleen dubbadde viidiyoo kiyyoo dhaggeeffatte sanilleen ayi malakkataachuun wanniin anas biratti waa'ee maallaqaatiin alatti dhimma parsanaalii dhuunfaa maaliif fiddan sagantaa laayivii irratti iyyuu እንደዛ ማለት አልነበረብሽም ነው እያልኩሽ ያለሁት ስሪ ሚቲ ጀችኬ እሺ ኦኬ ሲገለ ስሪ ሚቲ dhimma dhuunfaa bultii amma mee sumayya kenna qabrii qabda gaafii takka si agaafadhaan osoo bultiin sumayyaa tuni rabbiin milkeessee Awurooppaa waliin deemanii bultii walirraa horanii ilmi walirraa horanii hin jettaati jecha kan hin jettaati akka amma jette kana hin jettaati maal jecha maalutu akka jedhe fakkeenyaaf akaakayyuu isitti heerumsiite jecha jedhu kana osoo milkaa'eef laali sumayya nama guddaa rifeensi tokko ittiin jirratti fiddee hiite maa nama guddaatti hiite leeshiiti nama guddaatti eeguun isii taa'aa wajjin deemna nama miidiyaa kanarratti beeknuudha adabadhu Lula seeraan gaafadhu gaafii gaafatti seeraan gaafadhu gaafii walii deebistan seeraa wal gaafadha wal jala bocu goynaa sin nama guddaa kalas ijoollee miti yoo araarsuu ta'e akka dubartootaatti keessaan guruupii akka dubartootaatti nurraa hin bareedu kanaa booda taarikii namni haasa'es taarikii dura darbes deebisnee finnee jaddannee haasa'uurraa akkuma akka nama badiisa kaleessa namni dubbatee fi dabiisa kaleessa haasa'ame dhiisnee yoo namummaa qabaanne yoo dhugaa ta'e ijoollee kana akka dubartootaatti guruupii ijaarrannee keessaan haa araarsinu waan kaffalamu obboleettii keenya haa kaffalu bakka meenuni warra kanarraa tashaalee bakka tashaadhaan inni geenye nyaadamu gaafii tokko inni gidduu isin gaafata dhiifama naa gootu haasofna gaafii qabnus saraadha jechuun gaafuma inni gidduun gaafachuu barbaade waa dheeraa miti haasa'ame dhiisnee irsa dhaamsine yoo namummaa qabaanne ijoollee kana waan kaffalamu obboleettii keenya kanaa keessaan haasofni kaffallee fi haa araarsinu nurraan bareedu of salphisaa irra malee of gaarumsaan jiru of salphisaa irra ijoolleen kun salphatan jechuun nutu salphataa jira hundi keenya iyyuu aybii mataa keenyaa qabna yaa jamaa yookaan rabbitu nu sattaree jira yookaan sa'aatii sanatti sagaleetu waraabamne viidiyootu waraabamu malee hundi keenya iyyuu aybii mataa keenyaa qabna har'a ayboota obboloota keenya asirratti deebisnee hin fataffatu nurraa hin bareedu nun immoo yatashaale sa'onnoonina nama warra kana caaluu waqqasuurra koottaa wal ijaarree waasaappii anjaroota kana araarfanna warra dhiiraattiin kenninu nu taazzabu ustaazonni keenya mataa gadi qabatan sababa kanaatti beekan keenya mataa gadi qabate waan taarikiin ijoollee qubna garaaf takka namni waliin sabassabu waan hin taaneef yeroo hundumaa namni wal sabassabu isaa nurraa hin bareedu asuma irratti haa dhaabbatu hin kaasinaa waa'ee ijoollee kana siniin dhukkubu aybii obboleettii keessanii yaa jamaa rabbitu nu sattare malee hundi keenya aybii mataa keenyaa qabna akko isaa rabbiif jedhaati dhaabaati koottaa buunee wal ijaarree ijoollee kana sabassabannee araarfanna isaa rabbiif rasuulii jedhaati isaa ahliin isaanii cannaqamaa jiru sinitin dhaga'amu obboleettii keessan akkana ustaazonni keenya na qalbii nutti cabanii ustaazonni kaleessa nuuf qabsoo meeqa dabarsan har'a ta'anii qalbii nutti cabanii waa'ee keenya irraa waa'ee diinii barsiisan dhiisanii taarikii obboleettii keenya kaleessa darbee argifatu.